Ati garuu ammoo walumaa galattu waa'ee fannis jechaan oliin if keessaa balleessi. Ganaa namni jechaan gasan yoo yeruma barbaadde kun waanis lafaan jira. Waan san ta'eef takka waa'uma isaatu of keessaa balleessi. Ati haa keetiin. Laa birraan heeruma osoo hin ta'in anisuma kanaaf ni laala isheetiin dhage. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya, jira jirtu isiniin jechaa, nageenya keenya kan onnee irraa keelataa fi gara qaxxaamuree bakkuma jirtanitti isin haadha qabu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, bakka jirtanitti nagaan keenya isin bira haa ga'u isiniin jenna. Kan onnee irraa burqee isin bira haa dhufu. Har'a likillee hin jiru. Wantiin qabadhee mata duree godhadhee dhufee har'a waa'ee Darootii fi Carraatuuf akkasuma waan inni hojjete agartanii jirtan. Kanaafuu hiriyaan tokko yookiin obboleessi tokko wanni isarraa eegamu sanuma kanuma ta'uu qaba. Akkanuma viidiyoo ragaatis mata duree irra isinii kaayatiin jira akkuma agartan. Wanni saahibni namaa tokko yookiin obboleessi tokko namaaf godhuu qabu hangasuma viidiyoon maree irratti asumaaniin saahibban kiyyaas waan isaan jedhan laalaa jeetiin isiniif malee gad lakkisee, eegas viidiyoos gadi hin lakkifne, viidiyoo tanumaan gad lakkisuudhaaf qophaa'e jechuudha. Viidiyoo dabarte irratti Carraatu maal jedhe, maal gad lakkise? Saahiba jechuun kana, hiriyaa jechuun tana, obboleessa jechuun akkana. Sababa naa fi Daroo yookiin kaan Daraartuun gargar baanuun wal qabatee achirratti Carraatuuf gammachuu qabu moo gammachuu hin qabu? Waan jiruun ibsuudhaa dhufe Carraatuuf gaa irra naa fi Daraartuun gargar ba'uu keenyaaf hedduu gammade. Maaliif gammadeennaan achirrattis viidiyoo sanarra waan inni jee agartanii jirtan. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya, dhugaa akkaa fi akka malettuu dogoggoree addaan baanee gargar facaanee jechuudha. Kana immoo namni tokko arrabaa fi ilkeenuu waluma dhoyti, walitti numa deebi'a. Saniif Carraatu waan jaalattu dhabdee isa jaalattee, bakka yoo ati dhugumaan heeruma kan feetu taate anuun hin jiraa jeen. Silaa fakkeenyaaf hiriyaan tokko kanuma wanni isirraa barbaachisu kanuma godhuu qaba. Kanuma jechuudha wanni isirra jiru. Saniifuu daawwattoota keenya, asirra yoo dogoggora qabaadhees, waa'ee Carraatuuf dhimma Carraatuufiin kaasu jira, asirra yoo dogoggora qabaadhees dogoggorri keeti jettanii na hubachiisuu ni dandeessa. Kanaafuu daawwattoota keenya, sirrii miti wanni kun, akka mataa kiyyaatti sirrii miti. Maaliif yoo jettan, inni silaa har'a nama nu jidduu laalee naa fi Daraartuu jidduu laaluu qofa osoo hin taane, naa fi Dachaas jidduus laalee nama walitti nu araarsee waliin nu deebisu ta'uu qaba ture. Kanaaf har'a gaa Carraatu waan akkana dalagee jechuudha. Amma gaa asii achitti anaa fi Carraatuufi na arguuf teessan. Anaa fi Carraatuufi arguuf teessan waan hin godhu ta'u Carraatuuf yooniin an hordoftoota kiyya inuu hin dubbadhu, dubbachuun natti hin tolu. Osoo hin dubbanne waan hin godhuu barbaadee fi waan hin dalaguu barbaade san hojiidhaan dalagee isin agarsiisu ta'a. Amma dhumatteef isaas arguuf teessan. Carraatuuf dhumatteef hin jee arguuf teessanii. Yooniin ani isa gartee hidhaan nagaa bar, nama hidhuun nagaa, dachii jala nama hidhuun nagaa. Yooniin an isa hidhaa qofaa miti, ulee maallaqaan biyya tana silaa maallaqaatti dalagaa, maallaqaan uleedhaan isan cafeessifne. Yooniin an Carraatuuf cafaqee gartee akka inni ganaa ol godhatee naa miti namuma tokko ijaan hin laalle, ija nagayaatii miti, ija kabajaatii miti, ijuma takkaanuu ol jee akka inni nama hin laalleef yookiin kaan ammoo qaadhimaa namaan kajeelle waan ani isan goone arguuf teessan. Daawwattoota kiyyaa, hanga dhuma viidiyoon wajjin turaadha. Asirrattis dogoggora yoon qabaadhe na dubbadha. An dogoggora qabda yoo jettanis, irraa dogoggoraan qabu kanarraa if duuba deebi'uun kiyya waan fakkaatu miti. If duuba deebi'ullee hin hedullee, hin yaaddullee, ittillee hin yaadu dhugaa dubbachuudhaaf. Saniifuu gaa daawwattoota keenya, Carraatuu birraa wanni sun hin eegamu. Tokkoffaa irratti akkuma reefu jedhe naaf dachaasuu isaatu nu jidduu laalee silaa waliin nu araarsuu qaba ture. Sadaffaa, lammaffaa, dhiifama, lammaffaa eeganaa fi dachaas walitti araaramne lamaaniin tahanii isaan kan Daraartu waliin nu deebisan qaban ture. An ifiif ifin haasa'u, abbaan ifiif ifin haasa'u, abbaan muree ifin qobu. Tamaam. Namni haasee haasa'u malee ati ifin haasa'in. Dubbii tantee silaa dubbiin manguddoon haasa'uu qabdu ati ifin haasoftu. Akkana. Kanaafuu daawwattoota keenya, wanti Carraatu dalagee hedduu waan nama rakkisaati, hedduu waan nama ajaa'ibsiisaati, hedduu waan nama gaddisiisaati, hedduu waan nama aarsaati. Wallaahi hedduu na aarsa, hedduu. Daawwattoota kiyya, yoon an Carraatuuf mana dachii jalaa isa galchee ulellee irratti hin idaaneefi ani hin dhalanneehu. An ganaan dhaladhaa'uu ni hin dhalanne. Carraatuufiif dhumatti egaa Carraatuuf har'a anama anaa magaalaa Sanaa tana keessa jiru ka'ee miilaan deemee bakka fedhe dhaqee bakka fedhe oolee bakka hojii hojjetee nagaan deebi'uun isaa numa hin jirre. Nagaan bakka fedhe oolee bakka fedhe dalagatee deebi'uun isaa numa hin jirre. Anaa as keessa jiru. Gaa hiriyaa akkanan laaluun gaariidha. Baguma inumaa naa fi Daraartuun adda baanee barnoota meeqaan arge? Waa meeqaan baradhe? Waa meeqaa asirra naa gale? Naa fi Daraartuun adda ba'uudhaan sababa kan ta'e waa hedduu waan hin arkee jira. Ilmaa nama tokko jaalatteetiin gargar ba'uun ilmaa gaariidha. Hedduu dansu waan jiru tokko, waan nama gammachiisu tokko bagaan arge. Goduraa saniif gadda haa ta'u malee boodarra barnoota sammuuti. Asirraa waan hin hubadheetu jira. Saniifuu daawwattoota keenya, maaliif akka taartan illee hin jiinaa? Dubbuma tanaatu waan nama aarsaati. Wooma hojjetame, hojii hojjetame tanaatu hojii nama aarsaati. Bilaash irra ijjitti tiyyatuun akkana diddiimattee berberee fakkaatu. Bilaash miti. Waa malee akkatti aareen dubbadhu. Daraartuunis kan isa bira deemtee viidiyoo wajjin martuuf waagaasii argachuuf teessi. Isiis ganaan gartee obboleessa isiitii fi jinnii hin beeku ani harka utuu duubatti hidhee miilaan walirratti hidhee as qaaccaa tanarra isii bulchine arguudhaaf teessi. Nin kijibe yoo nin mana hidhaatiin geessa jee isii mana hidhaan geessu. Adabuuf hin ta'a. Akkaan inni itti adabu anaatu beeka. Karoora kiyya anaatu beeka. Waan hin karoorfadhe anaatu beeka. Akkana yaadni kiyya. Ara dubbiin inni an dhufeef dubbii lolaati. Tolaaf hin dhufne. Tuffii dila kana. Hiriyaa gaarii fi badaa bagaan adda bare viidiyoo kana irratti. Akkasii daawwattoota kiyya. Hamma viidiyoo biraatti walitti deebi'utti mee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu, nagaan na tura. Akkasumatti chaanaala Daraarturaa subscribe godhaa fi gaa isinis gaa kana booda warra Maammadii gaa daawwattoonni Maammadilleen. Daroo teenya jaa. Daroo teenya. Tiyyaa itti nidaanee. Daroo teenya jaa teessanii Daraartuun teessanii. Hordoftoota. Dhabnee waliin harkannee nu hundaa bakka takkatti harkatee saniif daroo teenya jaa chaanaala sidaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya. Jirra jirtuu isin jecha salaamtaan teenya irraa haati nagaa fi gara qaxxaamurtee bakka jirtanitti isin haa rakkatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya gaa bakkuma jirtanitti nageenya keenya nageenyiif gaarreen qaxxaamuree isin haa rakkatu isin jecha walitti deemnee jirra gaa. Akkasi gaa Mahammad. Har'a gaa dachaas kana yaadachuu dinnee bakka dubbii silaa gammachuu tunii fi fayyaa fi waa meeqa irraa kaate har'a dachaas bira ture silaa'ee. Immoo nuti hin dinqisiifannee osoo hin dinqisiifatin turuu keenyaa fi daawwattoota keenyaanis dhiifama jechaa. Asumaan atillee dhiifamaan sin jechuu barbaada. Garuu naaf galatoomi. Naa galatoomi ala na galchitee mala naa dha'uu hukumee bakka gaaraa sanittis dhuftee waa meeqa naa fittee suma kana qoqqoodataa jiru. Har'a dachaas dinqisiifachuuf yookiin obboleessa rabbiiti. Hedduu akka galatoomtu naa galatoomii jeeni ammas irra deebi'ee galatoomi sin jechaa hordoftoota kiyya duratti si galatoomfadha. Wanti si yaames gammachuma tana. Gammachuma tana tanuma wanni irra si yaamee fi hedduu hedduu gartee haaluma kanaanii.